السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وردفتوت فيها هذا اللي كوك درا واللي وجد أجري فيه من وجين ترى كونوا قارا كوبي فدجرا قارا بقولدا جري كوبي فدجرا شنكرتي اللي كانت تجري بقولدا سي كوبي فدجرا كاروتي كوبي فدجرا كونوا لكل كانت تجري بقولدا سي كوبي فدجرا hundaayyuu gurgurdaa cicciradhee jira jechuudha. Kunoo qimamee akkanatti qopheeffadhee jira. Soogidda qopheeffadhee jira. Roophiillee qopheeffadhee jira. Zayituunii nusi sinii diqqoo itti naqadha jechuudha lukkutti. Amma qimamee gisa tokkichatti naqadha jechuudha. Kunoo soogidda barbaree filfila aswaadii qimame hunda jechuudha. Nyaata baay'ee gaariidha. Nyaata filatamaadha. Kuduraa waliin hojjetama jechuudha. Kun gisa tokko akkanatti itti naqadha jechuudha. Roophii maalagaa lama yookiin tokko ittiin godha. Akka guddina lukkuutiin jechuudha. Amma waliin dhaachuutti jira. Kun waliin gahaa jira. Kun xumuradhee jira. Booda akkanatti godhee firiinii keessa galfadha jechuudha. Sinii yaaratti naqee firiinii keessa galfadha jechuudha. Lukkuu fi kuduraa addatti bilchaata jechuudha. Amma shunkurtii qollachuuf deemu jira. Shunkurtii gurguddiseetti qolladha jechuudha. Maaliif waan kuduraa wajjin baatuuf booda. Kana fakkaataa laayikii sabskiraaybii godhaa koomentii nu barreessaa addisiidhaan jajjabeessaa. Zayituun itti naqadha jechuudha shunkurtitti illee. Garuu zayitii kan illee itti naqatan rakkoon qabu. Furdacha waan hin barbaanneef akkanatti na ajajatti madaamin jechuudha. Majiitti godha kunuunuusi. Kaarotii tokko faarratti naqadha. Waan gugurdaa ta'eef kunuun jajjabaataa keessa haalaafuu barbaade. Hamma diqqootti qadaadadha. Kaarotiin haalaafu. Lukkuu kun akkana baasee jira. Firiinii keessa adda bilchaatti jechuudha. Booda walitti makamti malee. Qaaraa gurguddaatti naqataa jira. Qaaraan baay'ee yoo laafe waan hin tolleef dhumarratti naqataa jira jechuudha. Amma lukkuu walitti makuutti jira kun dhumarratti. Garagara bilchaatee walitti makama jechuudha. Kun xumuramee jira. Laayikii nu godhaa, sabskiraaybii, koomentii nu barreessaa. Kun walitti naqadhee bakka takkittetti kaasoo baraa gubbaatti diqqoo qiqqicadhee jira jechuudha. Dhumarratti.